Abdii Mustafaa, Abdii Mustafaa, haadha keessa baasu. Abbaa badaa dhufu. Dhageeffadhu. Haadhuma sana. Jaarjala dhiittee maal abbaa kee keessa. Ati moo ati nama ati nama ati saree bar saree. Bakka jaarjala ala dhiisee ala ajjeesee caba jittan irratti. Boo anatu ati dhageeffadhu. Ati mee iftuun eessa jirti ma? Aboo. Iftuun eessa jirti mee? Bakkuma isin jirtu qofa natti hime. Akkan ta'e jechuudha. Akkan jechuudha. Haadha ilmoo dhiittee danda'a baatu. Wallahi ni hiitaa ni hiitaa kama bira wallahi ni hiita. Ati moo Aboo adoo duusaa hin mee intalti taanoo intalti taanoo mee taammee akkam jechuu akka eenyu mee dhageeffadhu eessa jirti? Abrahaam nutti hima kaa ammaan tan. Adeero eegale. Awoo biraa dhageeffadhu gubbaa kana gaafa wallahi bilaa akka buutitti wal cabee nama ni dhaabinu. Mucaa kana gandaa dararu jira. Booba gandaa sababa keeti halkanii guyyaa kafna godhu jiru. Warra keessa ciquu jiru mucaa. Dhageeffadhu sababa keessa qilleensa gubbannaa irratti jiru. Jaartiin ka jiru. Kaameraa miti. Waa amma booda sitti humnaa'u amma hojii deemi abbaa feetee bidda nama feetee fedhu yoo nuti si dhiifne Ibrahim yoo nuti akka bu'uun ta'e yoo micoota irraa si sirreessine nama miti. Awa dhimma awa boo bar wal cafaqanii walii jechuu jiru gosti. Boo if kabaj. Bira. Ol irra. Haaya mubaatu ammaan tana. Asii mee Ibrahim Abdallah bakkuma isin talattuun jirtuu fi bakka iftuun jirtuu fi bakka intalti taan jirtu bichaa natti himi. Eenyu? Awa awa dikee saqachaa. Ati nama isa. Boo Eenyu? awa dhageeffadhu micoo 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 iftuun kaas. Iftuu walitti arratu jirta ati si kalatti maa jirtan si dhagee jiru waan kana. Wajjin Wajjin nyaanne beektaa? Wajjin nyaanne beektaa? Ati wajjin nyaanne beektaa? Ijini kana bultii jedhee Si jirta. bultii biraa si bultii tiyya diigee maali maali? Mee eessa jirti iftuun? Kunoo kan feete biyya Ibrahim. Iftuun eessa jirti? Ibrahim Faraan. Iftuun eessa jirti? Iftuun eessa jirti? Awa. Adeero adeero ni fidda mumichoo fidda. Aboo kan gootanii miti. Awa Ibrahim dhageeffadhu. Ibrahim waan hin haasa'in itti dhageeffadhu. Awa kan dhageeffadhu adeero. Awa biraa dhageessa. Ani Walaa abdii tamam afeete fidda adeero. Tamam. Nuti guyyaa miti dhageeffadhu. Ati guyyaa 3 guutuu guyyaa 4. Boo dhagee dhagee boo gosa eenyuuti miti. Ati maqaa kiyyaa maal jette? Maqaa kiyyaa maal jette? Ibrahim immoo guyyaa itti jette kan inni isin jidduu rakkachuu jiru. Aboo kan mucaa kana irratti wayii. Dhageeffadhu halkanii guyyaa biyya garagara irraa natti dawwalanii kaatee wanti na godhu jiran ati maal jettu jirta ati? Amma bar dhageeffadhu iftuu ni deebifta moo hin deebiftu Ibrahim waa lama bicha hin deebiftu. Ati tu deebifte. Wannummaan ariitee beektu jaayitaan galchuu dhaabe isii ariitee. Aboo intala tana asit deebifnaan asiinin deebi'ee dhaladdan. Gaafa itti iftuu mana kana deebisuu baatte. Arras ta'ee borullee Boo kana akkanumatti dhigoona sittee isaa xinnaa haa dhageesse. godhanii ati saqaccaana. Nama maallaqa jaartii irraa fuudhee asii deemee adanii nama nyaachise ati nama wasa qaboo Ati xiqqishu. jaaladhu jibilu abba beekte dokunummaan nuti abba beekte nuti abbaa beekte nuti abbaa beekte nuti Sanii miti bira. maal duraa hafta booti Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya Abrahaam dhageeffadha waan inni godhu jiru kana hanqaan inni isa irraa baasu hanqa dhugaa jirtu sanatti himu arraas ta'ee borus ta'ee Abrahaam nu mandhiisoonis. Wanni inni tu miciyyoo ishee qajaaree finna micii intalataan bee Abrahaam dhageeffadhu. Tan beekamti. Harmalittiin ta'e harmalittiin eessa jirti? Harmalittiin adanii dhuftee jiran sanaa kana keessa jirti. Eessa jirti? Aboo yoo deemu gorsiifne inumaa dhiiraan dhiisime. Ganda kam geessite yoo? Ganda kam geessite? Us ganda kam geessite sin jee bara. Si awoo sirraanii Abrahaam waan intala isa geessite. Eessa geessite ganaadhaan si hidhuu taati. Boo dhageeffadhu bar boo lammii jiraati. Dhageeffadhu yoo si dadhabe lammii teeti jiraa bar. Dhageessaa. Ani fideetiin magaalaa kana keessatti agartee miti akka buutii si cabeeti maali? Mana Najjaashii. Amma saahibummaa Najjaashii hojii eegalte. Najjaash kam, Najjaash kam? Najjaash kam silaa? Haasituma sammoo. Guddaa moo? Sheeticha keessa immoo wal beektansa. Saahiba. Akka hayyee maal fiddanii? Dhageeffadhu gabbirraa amma waan jechu jiru dhaga'u jirtan gurbaa kana. Dhaabbu. Aboo, dhageeffadhu. Ibtuu irratti roorroo afaan nuti jiru zamaan duunee dhabamna malee. Birraa waan jechaa jiru kana dhaga'u jirtaami. Najjaash hojii maalii jechuu jirtaami? Ati gaafadhu. Aboo. Dhageeffadhu ammaas yoon isa kana waa haala biraa irra yaade warri biyyaa siitutu kana godhu jiree naan jaan dhageessaa. Maal godhu achi keessa? Maal ibtuu irratti maal waan godhu taatanii? Eh? Ati zaalima akkam? Zaalima. Yoo Zaalima. xiyyaa cubbuu. Saayibni mucaasanii zaalima. Ati mataa kee qoy maal jechuudha warra Najjaashiin geesse? Eh? Miilli si gana sirraa citu ta'a. Ganaa sirraa citu ta'a. Mee nama feete sayyaami. Bahar ilma ganda kiyya kee. Dhageeffadhu. Bahar zaalima hajii dhaabbata. Bahar. Zaalima kee kee kana dhaabbata. Zaalima. Eh? Abdi zaalima dhaabbata zaalima. Sumaafi Najjaashi sanuu uummata zaalima cubbuu hattuu ol geesse. Magaalaa tana keessatti ilma namaa waan hin taane irratti dalagu jirtan. Jaartii guyyaa 4 moo maal aleen maal hojjettu mana keessa rafu jirta maal? Haa, dhaggeeffadhu, gurbaan kun sammuu qabaate amma akka kanatti. Akkana baafna boo micoo ta'an as galchuun danda'u abadan. Illaa. Awwa. Dhageessaa birraa. Yoo gurbaa kanaaf agartee miti wanti hajaa hin taate. Awwa. Ni dhageessa awwa. Awwa. Awoo takka baasi takka mana kana. Intala san iftummaan amma mana kanatti hawlaa deemtu. Iftuu amma barbaanne fedha. Baasi mana kana. Kunoo nutiitu iftu ammallee iftuu nu haaratu. Dhageeffadhu, ammallee taatu mana kanaa gabbaasi. Awwa, dhageessa adeeroo. Tuffii gurbaan kun nama tuffatu ni qaba. Wanni nu himtu maal? Tamam. Mee eessa geessise? Inuma ammaa najjaa jaaddee jaartii jechiin geeffadhee yoom fidde boo? Adeeraa dhufte jaartiin? Laa, dhageetiin jiraniiti. Dhuftee jirtii, magaalaa sanaa seentee jirtii. Gurbaan intala galchuu hin deemu. Dhageeffadhu. Iftuun lubbuudhaan ganda namaa keessa taa'u jirti jaan. Dhageessa, iftuu wajji wal lolchiistee dhageeffadhu. Sababa keetii bar intaltii haati ilmaanii tan komachuu jirtu. Isiniitu kana na godhu jira. Ati nama kana, ati nama wasakaati. Iddoo miciyyoo. Wasakummaa keetii isiin si keessatti agartee. Miciyyoo jedhin nu direeti. Miciyyoo kophaa isii akka fedhe godhu deemu. Boo nuti akka feete nuun jettullee iftuu nuti intalaati biraan hafnu adeemu. Boo bar dhalarraa dhalannee dhalaa wajji dhalannee bar. Kan ija keessaa baasaniiti. Dhageessee wanni tilifoonaan isii dheessituuf dheengadda boo bar dubbii sana agartee miccitii teessan warri keenya kana waan dhugaa siin jettee bar, waan intalti dhalaa ofirraa laaltu siin jettee bar, si galee ha qilleensa kana gubbatti akka feeti jechuun hin jirtu ati isiidhaan. Si galee achi garagalteeti intala tana rakkina ati isii goote san, waan ati isirra dalagde san takkaa kan isiin hin laalin bar mana kanatti callittee sol deebistee bar. San ta'uu ni dagattee ati. Yoo kan ta'e gabbee intala tun. Laa, amma daruurii mana kanaa ba'uu qaba biraa. Miidha taa'ee baafna. Dhageeffadhu, yoo mana kanaa baafte irraa hin hiika, yoo ammoo mana kanaa hin baafne iftuun akkanumatti itti haa dhuftu mana kana keessatti. Iftuu foosiyaa. Duraanuu dhageeffadhu, sii ka ulaa irraa bane biraa keessa dhageessa. Eegalu. Bo'aan wanni irraa bane. Ulaa si- Amma akkasii na komata duba. Eenyu? Naa ifa qabsiiseessa. Dhageeffadhu, sii tana hunda ofa godhe. Silaa ati akka isiin mana keessatti ajjabde sanitti, akka isiin ajjabde sanitti mana keessa taa'u jiraate dubbiin tun hundi hin dhuftu intalti manaan baate. Arra eeggaadha. Iftuudhaaf waliin Ayyee, illaa an ammallee dhageeffadhu. bo'aan balleessaa qaba. Dhageeffadhu, jaarsa isii tokkotti bulfatu beeka. Tamam, dur dhiiraan nama bulchaami, arra jaartii tokko keessatti bulfattu beekaati akkanumatti isiin itti haa dhuftu. Bikamee taati akka fannee huna. Isii moo bilbilli isiin dalagu? Fooziyaa tokko oli fooziyaa beekaa. Fooziyaan haa dhuftu. Fooziyaan. Dheengadde Fooziyaa bira dheeyxeemi, Fooziyaan isiin fiddee manatti haa deebiftu iftuu. Ilmaan isiitti hojii. Wal telefoona godhi. Sii galee? Foozii irratti wala telefoona godhi. Ilmaan isii amma fiddee sii akkanatti hidhaa jiru iftuu naasin dhuftu. Fayyaan xiyyaarraan tanis akkasi malee numa hin jiru. Oo, gabbee fooziyaa irratti wali. Fooziyaa bikka isin jirtu beeki. Egaa kan Maal siree? Eenyu sirraa eegasa? Eenyu sirraa hanga iftuun dhuftee dhageeffadhu. Fooziyaan hin bilbila. Fooziyaa beekaa deebitee. Yaa na dhageessaa birraa, Fooziyaan hin bilbila. Dirqamaan wajjin akka nama Yoo iftuun akkanumatti dhuftee si deebuu baatte dhageessee, wallaahi bishaan kanaan akkana si raphaa dhageesseen, bishaan kana arraan tana naaf si wallaalaati. Tamam, hanqaati hanjamtee akkana natti ashuuftee maarra jettu kana. Fooziyaa tole. Obsi, Fooziyaan irratti bilbila. Dhageessee ati. Ati dhageessaa? Aboo Abrahaam gana waan fedhe fide. Waan boo dhageeffadhu, waan fedhe fiduu isaa dhageessaa. Dheengadda guyyaa nyaata fiddanii ularraan kakkannitanii ibsan isa Saboo qooysitan. akkana seenamti, ilma dhiiraa akkami kana gootii itti nutti seenamti. Kanarra yaa seen iddoo inni isii. Dhageessa, gochuma inni isa isii godhu jiruututu nama itti fichisiistee isinillee mana tumte. Dhageeffadhu. Isii san ittiin aaree ture. Ajeero. Akkamitti intal jaartiin dhalaa. Amma ilma dhiiraati nama yaatu jedhin qoonqoo asii kan ture musha akkana deebitee naa keessa deebitee birraa isinii bultii jira jettu tamam nuti bultii jettu deebitee waan boo ati fattaala malee nuti. Fattaala guddaa. Hojii nu dabale, hojii wal hafiddu miti, hafiddu mana isii keessaa gadi hin baatu irraa bu'u. Eenyu gabba? Iftuu mana Iftuu keessa gabbaati. Nam jaa miti, 16 sittaan akkam anumaa fi birran maal irraa laaltaati? Ati nuu kana maal ta'uu hubattee? Maal ta'uu hubattee? Maal ta'uu nu hubattee? Baarage. Hello. Ati jaartii kaameraa duratti deemtunne. Assalaamu alaikum. Deemi, gabbee gabbee gabbee. Higa ati kaameraa jaartii itee kaameraa duratti tunne. Sakachaan. Naa namni kanaa boo. Akkana gootee hin boo, maali jaartii ala keessatti mana keessa rafaalta bilaa qoonqoo irra siin beekaa. Sakachaan. Ati du'aan toltaa'u maa qoonqoo tolta kana deemti. Babboon si yaadee siin ilma haadha siin qoonqoo si kana ture kaftuu wal lolu jiruun. Tamam, kaftuu na komatteef tamam. Kan nama iddoo miciyyoo waan sirra dhageesseeti akka ati halkan waa jala bulti garteeti kan hundi irra yaadu jiru. Amma qoosee waan miciyyoon jettee hunda namatti nu hin teerti. Akkamittuu amma mana keessa keessaati sirraa gabbuuteen hin qabatu kana boo ati nama ni hin qabaanii bitadhe san jettee nu barsiifta qoy. Yoo keessii jiraata sanaa keessa yoo keessii dhinnee ana yoo hin dhusee deemu hanganuma yoo akka kan teessa. Abrahaam silaan kafalle. Maal na goota, waan siifi kabatu sanuu mataan daakaanii maal na goota, maali wanni ati na gootu, mee waan ati na goosa naan. Hidhaa kan kajanaara fuula qabdanii numaan baay'ee. Maal kan nama maal baalagee, ati baalagee bas jechuun waan meeqa arra meeqa jira akkasiin deebitee haa arra ani iftuudhaan lolee iftuu waa meeqa je'een iftuun baalagee jee akkasu jiru akka hin deebitee ati isinii jettee haa bultii jalaa kun jiru isinii baasee boo jaartii nuti baasee si baasee jaartii isheen barbaadu dhukaati. Foozii irratti dawwale. Ammaan bakka dalaga irraa galu jira. Ammaan itti dhaqaa jetti. Tamam. Dhageessee itti dheeytee fiddi. Khalaas. Amma fiddee. Laa isumaa hidhaa irraa dhuftu isiinis. Iftuun gaa. Bara ji'a kana dhageeffadhu, murteeffadhe, murteen kiyya kanuma. Dhuftee nuti waa'ee isin roorrisu jiraannee fi waa'ee siidhaaf jennee akkanatti rarrifamu jiraanneefu isinis dhuftee ajaan Akka agartu. barbaadame nageenu iftuunis fattaala inni illee. Fattaala guddoo. Dhageeffadhu, isaan lachuutu walirra hin jiran uummata. Mana keessatti deemnuu dhufne malee haadha ilmaanii ala. Aboo waan dhageessaa birraa. Jibbiletti dhageeffadhu, nuti jaartii ta'e wanni lafa jiruuf ilmaan keemaa akkana gahee yaabata hoola. Ilmaan keemaa ala. Silaa sammuu qabaatte bari ilmaan kee ala dhiiftee hin jettu bari. Saboo gurbaan kun dheengadda miciyyoo hoggaa mana keessatti akkasitti irraa duguugee maarree godhee maarree godhu jiru san. Ilmoon tun akkamitti barnoota isii baratti? Barnoota guyyaa meeqa guutuu barnoota hin dhahin. Zabxarisii mana kana keessa jiru. Guyyaa tokkichaa san geesse geesse miciyyoo sana guyyaa tokkichaa san bicha geesse san booda mee geesse haa jedhu faradaa geessee osoo dubbadhu haa geesse san booda geessee qeemee. Way way, haa rabbii mataa gubbaa nu gadi hin ajjeesin. Ifii duuteetiin hin ajjeesin. Dhageeffadhu. Abbaan kee irra dawwalee fi darru jira. Halkanii guyyaa bilbilanii mataa na nyaachuu jiranii, mataa na nyaatin. Si yaallattuu faaxee teessan dhiisanii. Si galee faatee jettee faatee fi agartee miti, faatee dhiisaniiti amma na qabatan ni beekta akka akkas taates. Aboo dhageessa. Faaxeen jaalattus waan jibbittus. taate agarteeti si yaalaaftee yeroo. Bo'aan isii inni ta'uu beekti. Waan inni ta'uu beekti. Dhageesse, eega gaafatti inni harka deebi'ee wanti jee maa dhuftee wanti hin jiin. Takkaa bira dhaabbanne takkaa. Si maa dhuftee bira hin dhaabbatin? Waan inni beekaa dhiiseet. Fattaala si fattaala guddaa. Fattaalli guddaan si. Ha magaalaan inumaan ajjaajiraan jaartii. Way way way. Warra jaasira dhiiraa bara. Boo kiyyaa calqii. Ay najjaaji wanti yoo ta'e haa rabbi sodaadhu an dhageeffadhu. Kiyyaa zinaa san, kiyyaa zinaa jireenya namaa laaqee jireenya namaa ganaane awoo akkasitti jireenya keef ganaanuu feete kiyyaa siirii tamaam sumaaf inni sanuu siirii deddeemtu. Eenyu? Sheekaa miti, sheekummaa kee gaa dhageeffadhu, matarran marattanii deemtanii matarratti. Eenyu irratti maal garsiifte? Uuf, hidhaa tanaa baata, hidhaa tanaa baatee taanaan bar dhageeffadhu. Akka duraanii deddeemtee ala bultaatee rafi. Saahiba kiyya dhageessa, jaalattus jibbitus, jaalattus jibbitus CBC saniitu shaararra waliin ba'a, leenca kiyya dhageesse, akkanumatti teessa, akkanumatti ooltee bulta si galee. San waan ta'eef siif Najjaash kee matarra wal dhawattaniiti waliin deemtan. San yoo ta'uu baatte gartee miti mana kana keessatti iftumaa jiraata. Laala, Malee dhageeffadhu amma deebitaa. ol deebitee mana kana keessa yoo jiraatte an faraan faanta tanaan hin deebi'ee dhalan. Dhageessee tana murteen ta'e tana hordoftoota fi kabajamtoota keenya gurbaa kana isinis arguu jirtan dhageessanii.